Jireenyi sitti hammaatee wanni ati yaadde tokkollee yoo siif milkaa'uu dhabullee abdii hin murin. Arra guyyaa haarayaa fi carraa jireenyaa kan duraanii caalutu siif kenname waan ta'eef. Guyyaa haarayaa arra siif kenname kana keessatti waan duraan siif milkaa'uu dide sirreessuu fi jijjiiruu dandeessaa bar. Jaalalleen kee yoo si dhiisee deeme fi deebitanii walitti araaramuu yoo ulfaataa ta'ellee jaalalarraa abdii hin muratin. Sababni isaa inni kute sun keetii miti. Garuu ati waan dandeessu hunda yaaltee jirta, hin danda'amne malee. Arra guyyaa haarayaatu jireenya keetirratti siif dabalame. Arrarraa jalqabee yoo keessa kee gammachuun guutte fi miira waan dabreen sheena'uu kana if keessaa qulqulleessite, guyyaan har'aa kun guyyaa itti nama jaalalaaf siif malus ta'ee waan jireenyaaf si barbaachisu hundaa'uu itti argachuu dandeessu ta'uu mala. Hojii hojjechaa jirturraa yoo ari'amtes of rakkiftee abdii hin murin. Har'aan tana filannoo haarayaa fi dalagaa duraan dalagaa jirtu sanarra tan caaltu argachuu dandeessaa bara. Dhukkubsattee doktooratti deddeebitee yoo hifattellee arra booda garuu abdii hin kutin. Boruu akka fayyitee daandii jireenyaa haaraa irratti deebitu abdii godhadhu. Rabbii itti amantu kan doktoorota hundarra jabaa qabdaa bara. Duuba kun abdii namatti hin horumoo obboleeyyan. Gaafa mataa kee jijjiiruuf lafaa kaate kan duratti dura dhaabbatu namootuma naannawa kee jiranidha. Hiriyoota keetii fi namoota ati hedduu itti dhiyaattu dabalatee hanga maatii kee ga'utti sin deeggaran. Gaafa ati kufaatii kaleessa keessa turte keessaa ka'uuf ol harkifattu si laalaniiti sitti qoosan, sitti koflaniiti muudii sitti qabatan. Yoo ati waan hubatte tokko nama hubachiisuuf dubbatte yookaahuu barreessite hiriyootuma keetu dura si tuffata. Amma kun maal beekaa nutti iyya nama siin jedhu faatu heddummaata. Wanni tokko kan sirriitti jabeessitee beekuu qabdu obboleesso, kaayyoon kee yookaan wanni ati qabattee lafaa kaateen tokko yoo nama hin ajaa'ibsiifne, yoo waan hin milkooyne fakkaatee namni sitti hin kofalle, ati waan haaraya harkaan qabdu beeki. Waanuma duraan itti jirtuu fi baratamaa ta'e naannessaa jirte jechuudha. Furmaanni jiru waanuma tokko qofaa quba qabaadhu. Abbaa fedhes haa ta'u, nama dandeettii keessa kee jiru baaftee akka dubbattuuf gufuu sitti ta'u hunda ofirraa fageessi, atis irraa fagaadhu. Dubartiin goota. Dubartii keessaa immoo dubartiin biyya Arabaa hundarra goota. Akka carraa ta'e immoo qaanqeen ibiddaa kan irra buutee gubaa ooltu isaanuma. Ibiddi qaama isaanii laafaa san irra gaafa bu'e gariin isaanii danda'anii gadi hin callisan. Irra hedduun immoo hulaa cufatanii gara ija isaaniitiin ofirraa dhangalaasan. Dhukkubbii isaanii nama itti himatayyuu argatanillee jechi jalaa dhumee osoo himatanii himachuu dadhaban. Yaadni maatii fi biyyaa akka qaanqee ibiddaa namarra buutetti halkaniif guyyaa keessa gaddeemee guba. Boru biyyatti galeetiin ijaan arga namni ishiin jettu hedduun ishii duuba addunyaa tanarraa godaanan. Gadda Rabbi siyaasa barsiisuu hin qabne kophaa ishii kushiinaa Arabaa keessatti dabarsite. Maatii tiyyaaf akkana godhee akkas godhee osoo jettuu mataa ishiitiif dhagaa bu'uuraa tokko osoo lafa hin buusin jiraatti. Ofii akka shaamatti bayxee namoota biraatiif ibsiti. Yeroon ammoo takkaa dhaabbattee hin beektu. Hammeenya Araboonni irraan gahan caalaa ammuma ofiitiin gaafa akka malee miidhaman agarra. Irra hedduun isaanii mataa ofii caalaa maatii isaanii jijjiiruuf biyyaa ba'an. Ofii boo'anii maatii fi fira isaanii gammachiisan. Hedduun isaanii akka sooshaal miidiyaa irratti agarru kanaa miti. Mootiin ilma namaa dubartiidha jaa Oromoon. Mootiin dubartootaa ammoo dubartoota biyya Arabaa jiraniin ja'an. Wanni siin mormu tokko jiraachuun carraa guddaa tokko siif uuma. Kufiinsa kee namni barbaadu balbala milkaa'inaa guddaa siif banaa jiraa beeki. Mee fakkeenya tokkon sii himaa na dhaga'i. Qonnaan bultoota lamaatu ganda tokko keessa jiraachaa turan. Inni tokko dureessa xaafii adii facaasu qaba. Inni kuun immoo waan nyaatee buluu kan hin qabne miskiina callaadha ture. Yeroon midhaan facaasan geenyaan inni dureessaa sun xaafii gabbaasee facaasuu eegalee bara. Inni hiyyeessaa sunis namicha dureessa kana hoggaa argu hin qabu jee harka maradhee taa'urra daaraa kana akka nama xaafii facaasutti yoon hin facaasee hoo jee daaraa fuudhee ooyiruu waliin ga'e. Yeroo kana namichi dureessi sun halaala dhaabbatee isa laalaa ture. Xaafii tiyyarra adii tana eessaa fidee akkasitti facaasu? Gonkumaa tiyyarra bareedduu hin qabdu, xaafii gurraattiin hin jalaa balleessaa jee halkaneeffatee xaafii gurraattii fidee ooyiruu namicha miskiinaa keessa facaasee waliin ga'e. Namichi hiyyeessi kun guyyaa waa xiqqoo booda gara ooyiruu isaa yeroo deemu xaafii akka ajaa'ibatti mayiraa jirtu arge. Yeroo kana namichi miskiinni kun gara Rabbii isaa ol je'ee, Yaa Rabbii, daaraa nama facaasiftee xaafii nama haamsiftu, galanni kee hin badin je'ee galatoonfate. Sirriitti qalbeeffadhu, waan gubbarraa siif kenname tokko kan balleessuu danda'u humni tokkolleen lafa tanarra hin jiru. Hammeenyi siif yaadame hundinuu furtuu gara sadarkaa milkaa'inatti si geessitu akka taatetti yaadi. Irra hedduun keenya yeroo hulaan takka nutti cufamte hulaa biraa dhadhahuu ni sodaanna. Addunyaa tanarratti mormii takka malee osoo takkaa hin kufin namni bakka yaade ga'e uumamee hin beeku. Namoonni har'a sadarkaa guddarra ga'anii agarru kun hundi isaanii gaafa jalqaban akkuma keenya kanatti harka duwwaa turan. Namoonni har'a biyyiti guutuun harka dhooytee fi akkatti dinqisiifattu kun hundi isaanii gaafa jalqaba tokko jedhanii sillima milkaa'ina isaanii koruu jalqaban mataa isaanii malee namni tokkolleen harka isaaniif rukute hin turre. Waan tokko eegaluuf nama guddaa ta'uun dirqamaa miti. Nama guddaa ta'uuf garuu waan tokko eegaluun dirqama. Hojiin keenya har'aa ija namoota hedduu harkisuu dhabuu fi wanni nuti har'aan tana haasoynu qalbii namoota hedduu harkisuu dhabuun isaa wanni hojjennuu fi wanni nuti dubbannu faayidaan qabu jechuu miti. Abjuun keenya namoota birootiif akka mul'atu eeguunis gufuu guddaadha. Yeroo tokko tokko daandii milkaa'ina keetii yeroo filattu galmi kee namoota birootiif hin mul'atu. Namoota biroo amansiisuudhaaf dhama'uudhaan yeroon kee akka sirraan gubanne of eeggadhu. Waan gaarii onneen kee hojjechuuf yaade tokko hojjechuurraa duubatti hin deebi'in. Yaadni sun dulloomee hanga ta'e keessatti du'u hin eegin. Namoonni maal naan jaan jettee gonkumaa hin sodaatin. Namoonni bara ati waan sana hojjettus hojjechuu baattus waa'ee keetii haasa'uun isaanii hafan qabu. Garuu waan tokko waan sirriitti addaan baafachuu qabduutu jira. Innis wanni ati hojjetuuf yaadde kun waan hamaadha moo waan gaariidha kan jedhu qofa addaan baafatudha. Wanni ati hojjettu waan faayidaa qabuu fi waan namoota biroo hin miine ta'uu itti amannaan ammumarraa ka'iitii itti seeni. Wanni ati hojjettu sun guutuu guututti siif milkaa'uu baatullee waan keessa kee jiru san ol baaftee yaaluu kee qofaan boqonnaa sammuu argatta. Walitti dhaabdee yoo itti fuftee hojjette immoo jijjiiramuun kee waan hafuu miti. Waan gaarii tokko godhuuf yeroo mijaawaa hin eeggatin. Yeroo mijaawaa yeroo yaadni sun sammuutti si dhufe sani. Yeroo barachuu qabdutti baradhu. Yeroo dubbisuu qabdutti dubbisi. Yeroo boqochuu qabdutti boqodhu. Hojjechuu yeroo qabdutti sirriitti hojjedhu. Jireenya kana keessatti wanni guddaan hanga sirriitti si barbaachisu argachuudha. Qorichi hanga barbaachisu yoo fudhatan dawaadha. Hanga barbaachisu ol ammoo summiidha. Jireenya keessattis wanni hundi akkasi. Waanuma fedhallee haa ta'u hanga barbaachisu ol yoo ta'e nama balleessa waan ta'eef hanga si barbaachisuu fi si fayyadu qofa addaan baasii beeki. Nyaata yeroo nyaattu hanga si barbaachisu qofa nyaattaa beeki. Xiqqoo booda ni quufta. Waan hunda dhabuun rakkisaa yoo ta'ellee waan hunda argachuunis idaadhaa beeki. Umaa takka beekuu dhabuun duwwummaa yoo ta'ellee waa hunda beekuun ammoo ba'aadha sitti ta'a. Waan sin barbaachifnee fi sin fayyadne beeytee maal siif godhame? Ilma namaa jechuun waan salphaa miti beeki. Gurguruu qofaan daldalaan ta'an bituudhas ni dabalata. Yoo hin bitin eessaa fidee gurguroo? Fudhachuu qofaan namni duroomes hin jiru. Duroomuudhaaf kennuunis barbaachisaadha. Jireenyi kun guutuu kan ta'uu danda'u waan faallaa lama gaafa madaala tokkorra keenyadha. Koflaa fi imimmaan, dhabaa fi argata, gaddaa fi gammachuu, kennuu fi fudhachuu. Walumaa galatti jireenyi kun sabbata gaaloo kan halluu garaagaraatiin faayamedha. Har'a nagayaan yeroo meeqaffaaf akka hirribaa kaatan lakkoofitanii beektanii? Guyyaa tokkollee osoo hin du'in har'a ga'uun kun isin hin ajaa'ibsiisu? Nagayaan hirribaa dammaquun kun waan salphaa miti. Lubbuun turree guyyaa har'aa kana arguun waan guddaadha beeki. Guyyaa har'aan tanaa kana namoonni hedduun hawwanii hin arganne. Anaa fi ati garuu osoo hin kafalin bilisaan guyyaan kun nuuf kenname. Itti fayyadamuu fi qisaasuun garuu filannoo kiyyaa fi keeti. Mee guyyaa har'aan tanaa kana gammachuun ooluudhaaf lubbuun turtanii waan asayidan qofaaf rabbii keessan galatoonfachuudhaan eegala. Sammuun keessan rakkoo biliyoona yaadachaa akka boqonnaa isin dhorgaa jiru nin beeka. Wanni guddaan beekuu qabnu tokko garuu dukkanti rakkoo teessanii kan baduu danda'u ifa galatoonfannaatiin akka ta'edha. Mee yeroo takka waan dhabde irraanfadhuuti waan rabbiin siif kenne qofa lakkaa'iitii galatoonfadhu. Eda osoo duute hoo kaleen keessan fail godhe osoo jaamtanii onneen keessan baqaysanii hodhuu barbaadaa osoo isiniin ja'anii namoonni ati jaalattu yookiin maatii keetirra balaan ga'e osoo jaamtee hoo. Wanni kanarra hamaa osoo sin mudanne rabbii kee galatoonfadhu. Mee yeroo takka viidiyoo kana pause godhi fuula dheeraa baafadhuutii waaqa keetiin galatoomi ja'iin qilleensa galataa gara keessa keetitti galchi. Qilleensa cinqii fi hiraar gara alaa ifirraa baasi. Galatoonfattee erga xumurte booda jabaadhu hojjedhu garuu. Qormaanni jiruu tanaa wanni sitti deddeebi'uuf eenyu akka taate sirriitti akka beektuuf keessattuu gaafa dandamachuu dadhabde sitti cimuu mala. Sibiila uwwisanii erga inni diimate booda tuman. Akkas malee shape nuti barbaannu sanatti jijjiiruu hin dandeenyu. Atis yeroo gammachuu qabdu keessatti amalaa fi jireenya kee jijjiiruu sitti mul'achuu dhabuu danda'a. If irraanfatta. Rabbiin si dammaysuuf qormaata sitti erga. Yoo dammaquu baatte ammas qormaata biraa sitti erga. Sibiila diimessanii cafaqan kan hin jeef hin dagatin. Duuba maal wayyee jechuu dandeessa. Furmaanni rabbiin maal na barsiisuuf qormaata kana ergee jettee yaadudha. San booda rakkoo hamtuu san keessa osuma jirtu eenyummaa kee guddaan gaafa bahu agarta. Jaalalti ilma namaatiif gammachuu qofa osoo hin taane qormaata cimaa fi rakkoo gurguddootu jaalala keessatti nama mudata. Kun ulaagaalee jaalalaa keessaa isa tokko. Addunyaa tanarratti namni wal jaalatee wal argatu namoota muraasa qofa yeroo ta'u inni kun osoo wal jaalatee imimmaan waliif lolaasuu jiruudhaan gargar ba'a. Kun immoo jaalala dhugaatiin qabamee jaalalti isaatis gatii dhabdee onneen isaa akkuma modeeydatti jiruu isaa guutuu hafa. Addunyaa tanarratti yoo sitti jallatte wanni akka jaalalaa si miidhuu danda'u hin jiru. Hireen jaalalaa qooda rabbiiti. Akkuma nuti nama tokko jaalatnutti namni nu jaalatus hedduudha. Garuu irra hedduun keenya nama jaalanneef malee nama nu jaalateef bakka hin qabnu. Nama jaalala isaatiin qabamne saniif yaadan hiraaruu malee kan jaalala teenyaaf qabame saniif carraa yaada isaa ittiin ibsachuu danda'u tokkollee hin laannuuf. Yaada isaa yoo dhageenyallee deebisaa gahaa takka hin kenninuuf. Tuffanneeti bira kunnaa haasayni nama saniituu dhugaa nutti hin fakkaatu. Jaalalli immoo cubbuudha beeki. Akkuma ati nama siif jecha miidhame sana irratti qoosaa turtetti faraqaan si geessee gaafa namni sirratti qoosuutu dhufa. Nama si jaalatu tokko kan isaa ta'uu yoo hin dandeenye akka sirraa abdii muratee of ta'ee jiraatuuf yaada kee ifa bilisaan an kee ta'uu hin danda'uu jettee kabajaa fi jaalalaan ifirraa gaggeessuu qabda.